jaalallee qabattee wal jaalattan si poosatu jettee gaafattaan poosta si godhuu barbaade jettaan. Inni nu ati amma feemasa guddoodha si nayyamu si galee yoo nama biraa qaqqabaate si nayyamu. Hin dhiisanii waan ta'eef sis hin dhiisan. Oluma darbishi. Si poosatuun jedhanii itti gaafadhu. Si poosatuun jedhani. Yoo kafrii teete kokobaa teete humaa siin hin joochu yoo immoo diidama qabu ta'e poostii guyyaan si poosatu jetteen inni nuti deema jechuudha. Ati oluma darbishi sammuu namani si haalufanii. Anchi dhugaa siin jechaan jiru waan siin qoosaan jiru waan akkanaa seenuu qabdu ati haa? Ati ilmoo maakiti laal. Ati nama hojii ta'uu qabda. Kana dura gaafa waa'ee jaalalaa soofaniifati jechuudha. Jaalallee qabdaa. Ati godhee deemee adabaan adabbii ajaa'ibaa. Maaki dhiirri akka bishaaniiti laguma si fuudhee si gataa sila kanaafuu an takka dura duba. Mana asliitti odeessaa turte maal odeessaa turte mana asliitti? Mana asliitti mucaan bareenni sun maal si taanaan jedhe. Hiriyaa koodhaan jedheen. So akkatti wal jaalanne mana na gaafate micoo dammee jedhamtu fakkatti walitti nu janajjaneen jedheen takka immoo fayyoo jedhamtiin jedheen. Kaza asii ta'ee mucaan naan jedhe. Homaan jedhin jedhe. Homaan jedhatte malee hin ta'amuun ta'u itteerre jechaan garaa kee keessa sagamtu jira. Ati qoy dhaggeeffadhu ammaati. Anatu miidiyaa irratti akkas jaalatu ibsee beeka malee akkana jaalattu takka dhageenyas hin beeknu nutti himsimtee hin beektaati. Garaan dhiiraa sibiila badaa keessaa mul'atu. Dhiirri waan jiru baasee haasa'e jennaan argitee. Dhiira irratti malee anoo dhiirra akkasii dhiirummaa bakka dhiirummaan isa barbaachisutti malee bakka jaalalaatti bishaan hin ta'u laassii galee bishaanuma lagaa kana hin taataa horreen hin qorri taayyuu jechuudha. No dhiirri dhiirummaa isaa kanaan hin beekamu. Dhiirri argitee dhiira iddoo argette waan arge haasa'u. Dhiirri akkuma shamarranii yookiin akkuma nama ta'ee haasaa ooloo osoo hin taane dhiirri gochaan beekama. Okay? Never kanarraan argitu. Nan gaafatiinis. Okay, amma dhageessitti nima. Na jaalattamu nan jaalattuudha mamma. Atiyyuu kana sumaa fanniisa nan gaafatiin. Hin beektaaf hin beektuu kee uummata kanarratti gadi baanee haasofneef uma intiniin jedhu biiftuu. Okay? Mana የሚያገኘው ነገር የለም. No, dhagee waada amma jaalala qabdu bichaa naa ibsi. Waan biraa dhiisitu. Oomas natti nimini jaalala qabdu naa ibsi. Jaalalan qabu akkasitti si ibsaare. Jaalalli afaaniin osoo hin taane gochaan waan ta'eef never haasa'uudhaan miti. Fedhii kee waan ta'e tokko kun haa gochuun dirqama keedha bar. Haasaadhaan hin ibsu gochaan hin ibsu. ማል ጀቹ እኔ እኮ ሳይኮሎጂ የተማረ ሰው ነኝ እሺ ፋሚሊ ስለከናፎ ጃላላ ናቀብዱ ነትንፍስት ናንፍስት ወቹዳ አትናማ በራቴ ዋንተ ይፎ ጃላላ ቀብዱ ናፍስ እንደንደቹ ኖ ኖ ኖ ኖ ጀስት የቹ ዋንም አርገሜ ጋፈተሜ ነመወዱ አርገት ዴቢሱ ምጥቃን Dumata wayitti hin deebisa malee. Iddoo waasii arganitti miti bara. Anas gaafate malee nama biraa miti. Sila kanaafuu ati deebii kana naan deebisu taanaan immoo yaa arramaamadiin keenya gaariin ta'u jechuudha. Arramaamadiin garamitti arramaamaduu barbaada. Isti dalgamoo irraa gadeemu irraa oleedhamoo indi eetanamoo isti biifee. Amma istimii ati nagaadha kaa. Shii jiru nagaa isaa fide. Minna umo maanin godhe. Alachuu kootu nama antineedhe. Bagan aladhe moo bagan aladhi?
garaan dubartii si baa godhasim jedhee waan hundanimu. Jaalallee qabattee wal jaalattan si poosatu jettee gaafattaan poosta si godhuu barbaade jettaan. Inni nu ati amma feemasa guddoodha siin ayyamu si galee yoo nama biraa qaqqabaate siin ayyamu. Hin dhiisanii waan ta'eef sis hin dhiisan. Oluma darbishi. Si poosatuun jedheen itti gaafadha. Si poosatuun jedhaani. Yoo kafrii teete kokobaa teete humaa siin hin joochu yoo immoo diidama qabu ta'e poostii guyyaan si poosatu jetteen inni nuti deema jechuudha. Ati oluma darbishi sammuu namani si haa dhufanii. Anchi dhugaa siin jechaan jiru waan siin qoosaan jiru waan akkanaa seenuu qabdu ati haa? Ati ilmoo maakiti laal. Ati nama hojii ta'uu qabda. Kana dura gaafa waa'ee jaalalaa soofanii fati jechuudha. Jaalallee qabdaa. Ati godhee dhimmi adabaan adabbii ajaa'ibaa. Maaki dhiirri akka bishaaniiti laguma si fuudhee si gataa sila kanaafuu am takka dura Dubaay seeniin dura akkasnaan hin jenne ani jecha kana irraanfadhee jira. Anaa jecha akkanaa dubbadhe anchi jecha ajaa'ibaan dubbadhe mee anaat akkana jee ani dubbadhe naasoo jechuudha. Thank you Abdi, thank you so much. Thank you bro. Maani siin jee Habiibti meerra deebi akka bishaaniiti lagasi darbee taraan siin jee. Akkasnaan jette kazaan amma isuma yaadadha. Isuma yaadadha waan biraa yaadadhu. Isuma yaadadha amma ani waan biraa yaadadhu. Badhuguma bar. Bishaan akkuma bishaaniiti dha. Amma dhaggeeffadhu gizee kutees akkasumatti dhiisuu qabda si galee gizee kutees dubartiin takka dha. Konfidensii qabaachuu qabdi. Dubartiin takka barbaadamtuu ta'uu qabdi jechuun akka nama hin barbaadamne tokkotti caccabuu hin qabdu, mana taa'uu hin qabdu, bakka abdii kutachuu hin qabdu, waa hedduu godhuu hin qabdu. Amma laga guddaa tokko keessa teessee, amma bishaan guddaa tokko keessa teessee uffata miiccuu jirtaa haa jennu. Amma osoo uffata miiccaa jirtu lagni sun uffata fuudhee deema. Gizee fuudhee deemu uffata san seenuudhaaf ni baasta? Maaliif hin baasta? Bishaan sun yoo bishaan guutuu ta'ee uffatuma sana akka fudhatu dhiisa malee ofii kiyyaatti of hin dabalu. Because uffanni kutee waan kutee sun uffanni kutee suni uffata san deebisuu hin dandeessu lubbuu keetu bada malee. Ikkoo sanaafuu bishaan sana seenuu dhiisee uffata sana fudhatee deema jechuudha. Uffata dhiisteetuma firraa deebite jechuudha. Yoo uffata saniin fuudhettee deemte uffata sanis osoo hin argatiin lubbuu keetis dhabdaa jechuudha. Nama si gatee deeme jechuun akkasi. Akkuma nama bishaan guddaa bira taa'ee uffata miicaa jiruuti. Akka nama uffanni galaanni uffata qabatee deemu jiruuti. Namni si gatee deeme. Isas harkachuu hin dandeessu lubbuu keetis ni balleessaa jechuudha. Kanaafuu itti dhiistee jireenya kee jiraatta. Si galee? Wadheen jira. Adabbii tokkoffaa.